hangafoota oduu. Dhaabbanni jireenya ifaa waggaa lammaffaa isaa barattoota harka qalleeyyii 51 ta'an mana barumsaatti galche. Waldaa ifa fayyinaa addunyaa magaalaa Bishooftuu keessatti sagantaa fayyinaa guyyaa lamaan lubbuun 106 Gooftaa Yesuusitti amana. Konfiraansiin qorannoo gaazexeessummaa Afrikaa gaggeeffamaa jira. Itoophiyaatti tajaajilli kaartaa dijitaalaa Googilii irratti galmeessuuf hojjetamaa jiraachuun ibsame. Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya amma TV ifa fayyinaa irraa oduu ifaa isiniif dhiyeessina. Oduu waliin ani Birmaduu Shumaa. Amma oduu bal'inaan. Waldaa ifa fayyinaa addunyaa damee Finfinnee keessatti hojiin fayyisuu Waaqayyoo daran itti fufee jira. Onkoloolessa 2 bara 2014 waaqeffannaa taasifame irratti namoonni biyya garaagaraa irraa dhufuun irratti kan hirmaatan yoo ta'u, namni Waaqayyoo ergamaa Geetaawun Immiruus sagalee Waaqayyoo mata duree abdii jiraataa jedhu irratti erga lallabanii booda namootaaf kadhachuun namoonni hedduun dhukkuba garaagaraa fi hidhaa seexanaa irraa bilisa ba'aniiru. Mata dureen ganama kana irratti dubbannu walii wajjiniin abdii keenya isa jiraataa. Iyyaa'u tasfaachin. Guyyaama kana namoonni 27 Gooftaa Yesuusitti amanuun mootummaa dukkanaa jalaa gara mootummaa ifaatti ba'aniiru. Dhaabbanni jireenya ifaa waggaa lammaffaa isaa barattoota harka qalleeyyii 51 ta'an mana barumsaatti galcheera. Bal'ina oduu kana Beekumaa Biraanii. Dhaabbanni jireenya ifaa erga hundeeffamee waggaa lammaffaa lakkoofsisuun isaanii yaadatama. Kanumarraa ka'uun waggaa lammaffaaf barattoota harka qalleeyyii 51 meeshaalee barnootaa guutuun mana barumsaatti galcheera. Pirezidaantiin dhaabbata kanaa Aadde Shumee Yaadataa akka jedhanitti waggaa darbe mootummaarraa beekamtii argachuun hojiitti kan galle yoo ta'u, namoota harka qalleeyyii ijoollee abbaaf haadha hin qabne kan barsiifachuu hin dandeenye meeshaalee barnootaa guutuufiin waggaa darbe yuunifoormii, kophee, iskiriiptoo, dabtara, samuunaaf kanneen kana fakkaatan deeggarsa gochuufiin akka mana barumsaatti galchan dubbatu. Ani maqaan koo Shumee Yaadataa jedhama. Dhaabbata kana eega hundeessuu jalqabne amma waggaa lammaffaa eegalleerra. Waggaa darbe barattoota muraasaaf yuunifoormii isaanii fi iskiriiptoo fi akkasuma boorsaa isaanii bibbinee caammaallee bibbinee fi dabtarallee gargaaraa turre. Bara kanas barattoota 51 dabtara, iskiriiptoo, samuunaaf kan kana fakkaatan guutuufiin barattoonni akka barnoota isaanii jalqaban gooneerra jechuun TV ifa fayyinaaf yaada isaanii kennaniiru. Amma immoo kunoo barattoota 51 fi iskiriiptoo, dabtarii fi akkasuma saamunaa isaanii ittiin huccuudhaaf qaama isaanii miiccatan bibbineefii turre. Aadde Shumeen akka jedhanitti macaafa qulqulluu keenya keessaa Maatiyos 5:5 bu'uura godhachuunis gooftaan keenya yeroo lafa kanarra qaamaan deddeebi'aa ture beela'een ture nyaata naaf kennitaniittu, dheebodheen ture dheebuu na baaftaniittu, orman ture akka nama keessaniitti na simattaniittu kan jedhu dubbate. Nuti immoo namoota akkasii kana gaafa gargaarru hojii gooftaan keenya hojjechuun nu barsiise keessaa tokko kan raawwanneedha jechuun gargaarsi kun bara dhufuufis akka itti fufu himaniiru. Gooftaa Yesuus yeroo biyya lafaarra deddeebi'aa ture. Yeroon beela na baaftaniittu, yeroon dheebuu na baaftaniittu gaafa inni jedhe akkasumatti qaamaan arganii dheebuuf beela isa baasu duwwaa utuu hin taane namoota rakkatanidha kan inni ittiin jedhe fakkeenya fudhate ofiisaa fakkeenya fudhate kan inni dubbachaa ture biyya lafaarratti. Warra yeroon beela na baaftaniittu, yeroon dheebuu na baaftaniittu inni jedhe warra rakkattoota gargaartaniittu jedhe kan inni gaaffii gaafate jechuudha. Kanaaf nus yarra karoorri keenya kuni warra rakkatan ijoollee abbaaf haadha hin qabne isaan kana gargaaruudha. Akka isaan mana barumsaa deeman, akka isaan daandii irratti akka isaan hin namne, akka isaan suusii garaagaraatiin hin qabamne. Ijoolleen kun har'a yoo baratan warri daandii gubbaarra deeman kun har'a yoo baratanii nama guddaa ta'u fagoo ga'uu deeman yaadan. Hojii gaggeessaan dhaabbata jireenya ifaa obbo Yaadannoo Qumees kaayyoo fi mul'ata dhaabbata kanaa akkas jechuun dubbatu. Kaayyoon dhaabbata kanaa walumaa gala tokko. Ammaafiti kan inni itti barattoota qofa irratti hundaa'u malee maanguddoota of hin dandeenye, maanguddoota dulloomoo yookaan immoo maanguddoota umuriidhaan deeman gargaaruudhaaf karoora qaba gara fuulduraa. Lammaffaa dubartoota mana bunaa keessatti jireenya isaanii yookaan immoo qaama isaanii gurguranii jiraatan iddoon tolletti yeroo isaanii gubanii jiraatanii isaan kanaaf hojii uumuudha. Uummata naannoo uummata jiraatuufis immoo wanneen akka lafa naannoo bishaan hin jirretti bishaan baasuudhaan lafa manni barumsaa hin jirretti mana barumsaa dhaabuudhaan. Waggaa kana barattoota 51 meeshaalee barnootaa guutuufiin mana barumsaatti kan galchan ta'uu dubbachuun gargaarsi kun kan itti fufu ta'uu TV ifa fayyinaatti himaniiru. Waggaa darbee nama 20 barsiisaa ture. Isuma kanarraa ka'uudhaan jajjabina argachuudhaan namoonni yeroo darbe keessa harka qalleeyyii ta'an gargaaramuun gaarii ta'uusaa waan arganiif namoonni baay'een karaa kana carraa barumsaa dhaban carraa barnootaa waan argataniif haamileen itti horamee bara kana immoo
carraa nama 51f faasilitiin guute. Maatiin barattoota gargaarsa argatan kanaas gammachuu itti dhaga'ame ibsuun dhaabbata kana galateeffachuun gammachuu isaanii TV Ifayyinaatiif himaniiru. Koobara darina qarqaranii boorsaadha, daftara, caammaadha, uniformiidha. Innaa akkasitti qarqaramatan jira baranamoo micaa kiyya itti maa'edhaanii. Kinoo daftara, iskibirtoodha, saamunaadha na qarqaranii. Ani kana jedheen immoo Waaqayyo isaanii eebbisu. Anis jammar ortodoksiidha. Waan tokko malee kootu hayimaanotii keetis kaadinaan hin jenne qarqaarsa kiyya inumaan qarqarama. Ani kana jedheen himadhu Waaqni isaanii qarqaaru kana qarqaare. Dhumarrattis barattoonni gargaaraman gammachuu itti dhaga'ame ibsuun baratanii ofii isaanii mul'ata qaban galmaan ga'uun rakkoon nu irra ga'e kun akka barattoota biraarra hin geenye cimnee barachuu qabna jechuun barattoota harka qalleeyyii akka gargaaran TV Ifayyinaatiif himaniiru. Daftara iskirbiittoo qalamaan argadhee kana waan argadheef guddaa sin galateessa. Akka sinarra nu deeggartan kana anis namoota naa gadi jiran deeggaruun barbaada. Sagantaa fayyinaa kan waldaa ifa fayyinaa addunyaa magaalaa Bishooftuu fulbaana 28 fi 30 bara 2014 taasifame irratti namoonni hedduun dhukkuba garaagaraa fi hidhaa seexanaa irraa bilisa ba'aniiru. Guyyaa lama gidduutti namoonni 600 ta'an mootummaa dukkanaa jalaa gara mootummaa ifaatti dabalamaniiru. Bal'ina oduu kana Taammanii Daggoo akka ta'an nutti qindeesse. Sagantaa fayyinaa waldaa ifa fayyinaa addunyaa kan magaalaa Bishooftuu irratti namoonni baay'een irratti hirmaataniiru. Fulbaana 28 bara 2014 sagantaa jimaataa irratti namoonni dhugaa ba'umsa garaagaraa kennaniiru. Godina Shawaa Lixaarraa kan dhufan sammuun isaanii kan maraate hidhaadhaan gara waldaa ifa fayyinaa kan dhufan kadhannaa namni Waaqayyoo taasiseen fayyuun dhugaa ba'umsa isaaniitii fayyinaaf kennanii jiru. Mucaan kee garaa keessatti miidhameera dhalachuu hin danda'u dhalatees hin guddatu kan jedhame adde urgoon magaalaa Bishooftuurraa namni Waaqayyoo bilisa jedhaniin mucaa fayyaa addahuun TV fayyinaa irratti dhugaa ba'umsa ishee kennitee jirti. Mata duree argama Waaqayyoo kan jedhu dubbii sagalee Waaqayyoo kan lallaban namni Waaqayyoo ergamaa Geetahuun Immiruun lallaba boodas namootaaf kadhannaa godhaniiru. Macaafa faarfannaa 119 irra jiru nan dubbisaa. Namoonni seera kee cabsaniiru waa gochuun yoo anaka yaa Waaqayyoo jedha. Hojjechuu harka Waaqayyoo mata duree jedhu irratti dubbadha. Kadhannaa taasisaniinis namoonni baay'een dhukkubaaf dhibee garaagaraa irraa bilisa bahaniiru. Namoonni sosocho'uu hin dandeenye fayyina battalaa argachuun bilisa bahuun oliif gadi fiiguu danda'aniiru. Keessumattuu humna fayyisoo Waaqayyoo guddaa karaa nama Waaqayyoo mul'ateen mucaa waggaa 9 dubbachuuf sosocho'uu hin dandeenye fayyina battalaa guddaa argatteen dubbachuus oliif gadi fiiguus dandeesseetti. Yesuus qulqulluuf qajeelaadha namootas gara jireenyaatti kan geessu. Yesuus qulqulluuf qajeelaadha namootas gara jireenyaatti kan geessu. Kayol abadhu akkasuma abadhu. Kau gara kau kot gadis dem akach achi. Haaluma wal fakkaatuun sagantaa waaqeffannaa sanbata guddaa haala ho'aan taasifameera. Namoonni garaagaraas fayyina kanaan dura karaa nama Waaqayyootti dubbatame raawwateefiif dhugaa ba'umsa isaaniitii fayyinaaf kennaniiru. Ergamaa Geetahuun Immiruun uummata keessaa na kaasanii wanti haaraan harka kee keessanii gala konkolaataa adii osoo harka kee galuu nan arganaan jedhan. Akkuma namni Waaqayyootti dubbatanitti konkolaataa qabatanii dhugaa ba'umsa isaaniitii fayyinaaf kennaniiru. Wanna hara wayi siitee jiran anjiran amiin hin jedhe makina adii wayi harka kee keessatti argennaan amiin hin jedheen asii ol deebi'eetan Addis Ababaa bulee gaafa hojjaa duraa sa'aatii 7tti makina adii wayi ayiluusi bite kunu as keessa jira amma kunu qulfii isaatiin harkeera. Waaw harka keessa walitti buusaa Waaqayyoof galata fidaa. Kunu makina ayiluusi miliyoona 2,200 bitamee kunu as keessa jira gibbii kana keessa jira. Akkasumas paastariin Keeniyaa irraa dhufan kanaan dura namni Waaqayyoo tajaajilaa wayita Keeniyaa deemanitti
hojii fayyisuu waaqayyoo biyya isaaniif akka dhuunfaatti isaaniif ta'eef dhugaa boomsa isaanii kennaniiru. Quubsaa hadii jedhanii Keeniyaa irraa dhufee naannoo Marsabeet jedhan. Sagantaa waaqeffannaa guyyaa sanbataa irratti namni waaqayyo gamaa geeta'uun dubbii waaqayyoo lallabuun booda namootaaf kadhataniiru. Kadhannaa godhaniin harki fayyisuu waaqayyoo mul'ateen namoonni baay'een hidhaa seexanaaf dhukkuba garaa garaa irraa bilisa bahaniiru. Sagantaa guyyaa lamaaf taasifame irratti namoonni 106 mootummaa dukkanaa jalaa bahuun gara mootummaa waaqayyootti dabalamaniiru. Godina Arsii irraa kan dhufte kadhata namni waaqayyoo ergamaa Geetaawun Immiruu taasisaniin maraatummaa irraa fayyitee dhuga baatii ishee TV Fafayinaaf laatteetti. Bal'ina oduu kana Tigistisiyyuu. Aadde Cuuchuu Zawudeen godina Arsii magaalaa dheeraarraa kan dhufte yommuu ta'u dhukkuba sammuun yookiin sammuun ishee maraatee namaa fi maatii ishee keessaa baatee turte. Maatiin ishee baay'ee waan rakkataniif harkaaf miila ishee hidhanii guyyaa 7 xabala geessanii turan. Kanaanis fayyuu hin dandeenye. Itti cimaa dhufnaan abbaa manaa ishee wajjin gara magaalaa Bishooftuu waldaa ifa fayyinaa addunyaa dhufan. Waaqayyo dhaloota kanaaf dibee kan nuuf kaase namni waaqayyo ergamaa Geetaawun Immiruu namoota dhukkubsatan gara iddoo aarsaa as ba'aa jedhan. Namni waaqayyoos adda kootti bu'anii ati bilisa naan jedhan. Erga guyyaa sanaa jireenyi koos nagaa ta'e, manni koos nagaa ta'e, nan fayye jechuun miira gammachuun guutamtee dhuga baatii ishee TV Fafayinaaf kenniteetti. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya oduun keenya akkuma itti fufetti jira. Amma immoo oduuwwan waldaa kiristaanaa keessaa ba'uun oduuf odeeffannoo biyya alaaf biyya keessaa torban kana walitti qabannetti sin dabarsina. Nu faana tura. Konfiraansiin qorannoo gaazexeessummaa Afrikaa geggeeffamaa jira. Konfiraansichi Finfinnee fi magaalota ardichaa 4 keessatti geggeeffamaa jiraachuun ibsameera. Konfiraansiin kun gaazexeessitoonni Afrikaa qorannoo gaazexeessummaa irratti muuxannoo wal jijjiiraniif leenjii hubannoo itti argatan ta'uu eerameera. Konfiraansichi magaalaa Finfinnee, Afrikaa Kibbaa, magaalaa Johannesburg, Senegaal Dakar, Naayijeeriyaa Abuujaa fi Keeniyaa Naayiroobiitti geggeeffamaa kan jiru yoo ta'u, gaazexeessitoonni biyyoota Afrikaa hunda keessaa walitti bobba'uun hirmaachaa jiraachuun eerameera. Gaazexeessitoonni gabaasa qorannoo idila addunyaa garaagaraa hojjetan waltajjicha irratti muuxannoo qoodaa jiraachuus ibsameera. Konfiraansii magaalaa Finfinneetti geggeeffamaa jiru irratti gaazexeessitoonni miidiyaalee garaagaraa fi hayyoonni yuunivarsiitii Finfinnee irratti hirmaataniiru. FBC Afaan Oromootu gabaase. Itoophiyaatti tajaajilli kaartaa dijitaalaa Googilii irratti galmeessuuf hojjetamaa jiraachuun ibsameera. Ministeera Innoveeshinii Teekinooloojii Googilii fi dhaabbata Afrikaa 118 jedhamu waliin ta'uun leenjii galmeessaa argama bakka kaartaa Googilii irratti dhaabbilee saayinsii, teekinooloojii, infoormeeshinii fi naannoleetiif kennaa jiraachuun ibsameera. Leenjichi namoonni bakka kenniinsa tajaajila barbaadan haala salphaan argachuu kan dandeessisu ta'uu ibsameera. FBC Afaan Oromootu gabaase. Oduu biyya alaatiin immoo Chaayinaatti balaa lolaa mudateen namoonni miiliyoona 1.6 ol buqqa'uun ibsame. Bal'ina oduu kana Beekumaa Biraanii. Chaayinaatti balaa lolaa mudateen namoonni miiliyoona 1.6 ol buqqa'uun ibsame. Bulchiinsi kaaba Chaayinaa naannoo Shaanshiitti rooba cimaa roobeen namoonni miiliyoona 1.6 ol ta'an qe'eef qabeenya isaanii irraa buqqa'u ibsameera. Oomishni lafa hektaara miiliyoona 3 irra ture barbadaa'uu meediyaaleen biyyattii gabaasaniiru. Akkasumas manneen 17,000 barbadaa'uu himameera. Aanaleef magaalota 70,000 ol keessatti balaan sigiga lafaa mudachuun shininoo gabaaseera. Maddi oduu kana BBCdha. Hundeessaan televezyiinii CBN waggaa 60maaf qophii garaagaraa qopheessaa kan turan Pat Robertson hojii gaazexeessummaa isaanii dhaabuuf akka ta'e ibsan. Pat Robertson televezyiinii Kristaan Broadcasting jedhamuun wangeelaa Kiristoos addunyaatti lallabuuf ga'ee guddaa taphachaa kan turan yoo ta'u, kitaabilee 20 olis barreessaniiru. Bal'ina oduu kana Taammanii Dagguu qindeesse. Bara 1960 televezyiina kiristaanaa CBN jedhamu yeroo jalqabaaf Ameerikaatti kan hundeessan Pat Robertson waggaa 60maaf qophii garaagaraa televezyiina kana irratti hojii gaazexeessummaa hojjetaniiru. Ayyaana hundeeffamaa waggaa 60maffaa isaa wayita kabajanitti hojii gaazexeessummaa isaanii dhaabuuf akka murteessanis ibsanii. Pat Robertson televezyiinii kanatti fayyadamuun wangeela Kiristoos addunyaa irratti lallabuuf namoota miiliyoona hedduutti lakkaa'aman sagalee misraachuu akka ga'u dhiibbaa guddaa godhaniiru. Sosochii hafuura qulqulluu Ameerikaa dabalatee biyyoota garaagaraa keessatti akka beekamuuf gahee guddaa kan taphatan yoo ta'u, qophii addaa Kristaan Broadcasting Network irratti showuu hojjechuun
namoonni hedduun bebbeekamoo addunyaa kanaa pirezidaantota Ameerikaa dabalatee gaaffiif deebii gochuun dhimma garaagaraa irratti mari'achuun uummataan gahaniiru. Sagantaa sosochii wangeelaa bal'isuutti dabalate dhimma siyaasaaf hawaasummaa irratti ciminaan kan hirmaatan yoo ta'u hojii tola ooltummaa fi deeggarsa yeroo balaan mudatu gochaa turaniiru. Umurii isaanii waggaa 91 haala si'aayinaaf kaka'umsa qophii 700 Club jedhamu hojjechaa kan turan dhiisuun ilma isaaniitti hojii kana dabarsuun ofii isaanii gara yuunivarsiitiitti deebi'uun akkamiin kiristaanonni gaggeessaa cimaa ta'uu danda'u isa jedhu irratti leenjisuuf qophaa'aa akka jiranis ibsanii jiru. Robertson hojii biizinasii garaagaraa irratti kan hirmaatan yommuu ta'u televiizinii CBN kan dhimma amantii dabalatee dhimma hawaasaa siyaasaa dinagdee biyya garaagaraa keessatti akka gabaasu taasisuun CBN miidiyaa guddaa kiristaanaa addunyaa kanaa akka ta'u dandeessaniiru. Abbaan koo cimanii ni kadhatu, cimaniif ni hojjetu, amanummaa guddaan hojjechuunis jijjiirama guddaa kana fiduu danda'aniiru jechuun fakkeenyummaa isaanii hordofuun hojii miidiyaa kana akka itti fufsiisan ilmi isaanii Gordon Robertson ibsanii jiru. Oduu CBN irraa qindaa'in. Mootummaan Imireetota Araba Gamtoomanii Itoophiyaaf ambulaansiiwwan 50 deeggarsa taasiseera. Bal'ina oduu kana beekuma biraani. Araba Gamtoomanii Itoophiyaaf ambulaansii 50 deeggarsa taasisuu ibseera. Ambulaansiiwwan kunneen birrii miliyoona 250tti kan tilmaamaman yoo ta'u ministeera fayyaaf deeggarsaan kennuu ibsameera. Ambulaansiiwwan kunneen karaa waldaa addeessa diimaa Imireetota Araba Gamtoomaniin kan kenname ta'uuf ambulaansiiwwan 7 Finfinnee galaniiru jedhameera. Gatii geejjibaas waldichi kan danda'u ta'uu ragaan ministeera dhimma alaarraa argame ni mul'isa. Maddi oduu kana FBC Afaan Oromooti. Oduu xumuruun dura hangafoota oduu irra deebuun isin yaadachiisa. Dhaabbanni jireenya ifaa waggaa lammaffaa isaa barattoota harka qalleeyyii 51 ta'an mana barumsaatti galche. Waldaa ifa fayyinaa addunyaa magaalaa Bishooftuu keessatti sagantaa fayyinaa guyyaa lamaan lubbuun 600 Gooftaa Yesuusitti amanan. Konfiraansiin qorannoo gaazexeessummaa Afrikaa gaggeeffamaa jira. Itoophiyaatti tajaajilli kaartaa dijitaalaa Googilii irratti galmeessuuf hojjetamaa jiraachuun ibsame. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu nuti hanga ammaatti qindeeffanne kanneen turanii kan isin faana ture ani Birmaduu Shumaati torbee oduu biraan hanga walitti deebinutti turtii gaarii.